لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Kun barnoota tafsiiraati. Bakki barachaa jirru suuratu Nuux alayhi salaam. Suuraa Nuuxii keessa jirraa jechu. Duuba waan jedhee gorse sirritti Nabi Nuux. Nabi Nuux gorsaa beeki. Waan ummata isaatiin Nabi Nuux jedhe, waan isaaniin je'ee, waan jedhe kana Rabbitti hime, osoma Rabbiin keenya beekuu jechaadha. Duuba waan sanii, waan san Rabbiin duuba irraa haasa'u jira. Waan jedhee: والله Rabbiin جعل لكم isiniif taasise الأرض dachii بساطا afa. Kanaafuu dandeettanii irra jiraattan, afaa isinii godhee irratti jiraattan, irratti qotattanii, irratti bocattanii, horsiifattanii irratti jiraattanii jechuudha. Odoo Rabbiin akkas godhuu baate, haalli sun tokkollee isiniin aanja'u. Osoo akkas hin godhini لا يمكنكم حرثها qotachuun isii isiniin aanjahu وغرسها irra waa dhaabachuun isiniin aanjahu وزرعها isii irra waa facaafachuun isiniif hin danda'amu والبناء irratti waa ijaarachuunis isiniin danda'amu والسكون qubatanii nagahaan tasgabbiin taa'ulleen على ظهرها gubbaa isiitir silaan aanja'u. Rabbiin ammoo afaa akka wanni kun hunduu isinii aanjoftu isinii godhe. Ammas لتسلكوا akka seentaniif منها isirraa سبلا karaalee فجاجا babaldha. لتسلكوا لسلوككم Recording seenuu stopped. keessaniif. Wanti Rabbiin akkanatti isinii bal'isee isinii dachii afaa Recording isinii in godheef progress. لسلكوا لسلوككم akka seentaniif, seenuu keessaniif منها isirraa, dachii irraa سبلا karaalee فجاجا baldha akkana طرقا jechu. سبلا طرقا karaalee فجاجا jechuun babaldha واسعة jechu, bal'oo taate akka isin aanjeffattanii gara feetan deemtanii fi karaa keessa baafattanii gara feetan deemtanii akka feetanitti tachaataniif waan kana hundaa isinii godhe. Laala, waan kana mee jee gorsu jira. Akkana لتسلكوا jechuun لسلوككم seenuu keessaniif منها haala isirraa ta'een, dachirraa ta'een سبلا karaalee طرقا karaalee فجاجا babal'oo akka nagahaan karaa bal'aa tolfatanii irra yaatanii bakka feetan dhayxanii dachaataniif jechu. Homaa kanalleen didanii jennaan Rabb waan je'e Nabi Nuux. قال ni je'e نوح Nuux ni jedhe رب yaa Rabbii jedhe, yaa gooftaa kiyya. Kuma kaleessallee jenne, harfu nidaa'ii yaa jalqaba jiru suni irraa dhiifame. Bii kaamma koo yookaan kiyya jiru sun, yaa'in sun, yaa'in boodaa sun irraa dhiifame jecha. ياء المتكلم, yaa'ii nama dubbatuu ofirraa haasa'uu kan je'amu sun, innis hin dhiifame. Yaa Rabbii jechuudha. قال ni jee نوح Nuux ni jedhe رب yaa gooftaa koo, yaa Rabbii koo إنهم isaan عصوني na didan عصوني na didaniiti واتبعوا hordofan واتبعوا gula yaa'an nama isaaf hin daballe ماله isaatii fi. Wawaladuhu, ilmi isaallee. Ummata atin badhaafte kan qabeenya ilmaan qaban, ka qabeenya saniif ilmaan isaanillee waa isaanifuu waan godhin san jala yaa'anii jedhe. Akkanuu ammaatii beeka, Rabbi nu haa baasu. Amma yeroo ammaa kana eenyu waa beekaa hin jedhu. Namni qabeenya gam qaba, hagam waa qaba, makiinaa qaba, foogii qaba, maanii qaba, waan kana jiraa meere akkasii bar. Efeesara qaba jedhanii bara, efeesara. Wallaahi waan akkanaa qaba. Fooqii achii qaba. Maalii Adaamarraa qaba. Eegala san malee namni kun hagam takka imaana qabaa, akhlaaqa diinaa qabaa namni ilaalu amma yeroo ammaa kana. Kawayiitu yookiin yaa da'awaa godheeti ummata gorsee gorsee dabre. Warri garii warra waan qabne yookaan warra, subhaanallahi, Rabbiin hin fattanini. Namoota waa dubbatanii ummata keenyaan dhiyoo tana akkana rakkadhee karaa deemaa jirallee na gargaaraa jedhanii beekta. Nama akkasii arge. Gaaf tokko faa ka wahii arge. Miskiinaarra ijallee hin qabu. Assalaamu alaikum jee waa dubbate. Rabbi akkana jedhee jedhee gorseeti. Jara keenyaan gara kaan karaa deemaa jirallee musaafiraa. Gara kaan ammoo haafiza Rabbiitii na gargaaraa jedhee beektu. Na ajaa'ibe duuba wanni sun, astaghfirullah. Haafiza Rabbii jedhee Rabbitti firkisee akka ajaa'ibaa kanatti. Namoonni akkana waa kadhatanii jedhanii waan akkanaallee argee nama tuffate nama garii jechuudha. Ammallee nama diin kana hedduu diin beekuun kun qofti hin laalamtuumi akka ammaatti jechuudha. Yoo inni da'awaa godhee dabre amma wal gaafatan, si abboo nama kana da'awaan isaa namatti mi'aawa. Gorsi isaa kun akkuma mi'aawa maal waliin jedhan. Nama magaaluma wahii kan beeku beekta, naannoo magaalaa wahii kan jiraadhe wayiiti. Seetu quban qabdu abbaa qabeenyaati bar, wallaahi billaahi abbaa qabeenyaati bar, waan guddaan seenat ayisuusii qabaami, wallaahi billaahi ayisuusii qaba. Kanaaf akkanatti waan isaa mi'aawan jettu re'ati. Tokkollee dhufeetii Muhayisiin nama jedhamu tokko jira. Naannoo Makkaa kanatti masjida wayii qaba. Sheekh al-Muhayyisinii nama jedhamu tokko. Ita Quraana qara'an isaan jarjaranii qara'anii tajwiida illee irra hin kaa'anne. Yeroo baay'ee isaan qara'an ammoo boohaa qara'an, nama ajaa'ibaati, subhaanallah. Nama biraa yoo salaatan akka gaarii nama gammachiisu. Waan Rabbii kana Quraana yoo qara'uun booha. Masriin dhufee duuban salaati. Waliin taa'ee masrichi kun dhufee boohee, amma walii tani kana Quraana qara'ee boohu kana waliin boohee beeki. Duuba achii gadi yaa'aniiti, aboo bar aboo shayni sun garaan nyaata akkami booha, yaa akhi, Allahu akbar, wallahi shayni kun ka ajaa'ibaati jedhe, imaana qaba jedhe, anu waliin boohe. Amma gadi bahaniiti akkana mana wahii dhaqanii, manni nyaataa kulleen ka sheekotaati, fooqiin gamoon tulleen ta isaanii jedhaniin. Haay, maal fedharee ليه بيعيط؟ Maaliif boohee, maaliif iyyaree, ka waan hagana ga'u qabu hin jallisu? Astaghfirullah, akka waan namni jara keenna waan saniif boohuu argitanii. Amma miizaanni qabeenya ta'e wanni kun fokkinna guddaa beeki. Ammoo miizaana diinaatiif iimaanaa addunyaa dhumtuun mazzanuun kun dadhabbinnaa fi wallaaluma biyya seente irraa jechuudha. Astaghfirullah. Makiinaa kana qaba jedhanii bar. Subhaanallah. Miizaanni mana ittiin madaalan hagam waa qabaadha. Silaa miizaanni Recording ittiin stopped. madaalan hagam waa beekaa. Hagam diinaa beeka jechuudha. Warra Rabbiin keenya faarse warra akkasiiti. Isaan illeen waan inni jedhuun dhiisaniiti abbootii qabeenyaa jala yaa'anii waan jarri jettuun fudhatan. Innu akkana jedhe. ربي يا ربي إنهم إسان عصوني نددني واتبعوا هردفا من نما لم يزده إساهن دبل ماله قبين إساتي في وولده ilmi isaalleen إلا خسارا هونغم. Warra isaanuu ilmaan isaanitiif qabeenyi isaanii isaan khasaarsuu malee, jallisuu malee waa isaanii hin goone san jala yaa'anii waan an je'u dhiisanii. Yaa Rabbi, itti himataa jira. Yaa waylahum, ee badii isaanii jira. Akkana bar Rabbi, yaa Rabbi, innahum isaan asawni na didanii, wattabacuu hordofan, man lam yazidhu, man nama, lam yazidhu isaa hin ida'in, maaluhu qabeenya isaatii fi wawaladuhu ilmi isaalleen, illaa khasaaraa hongoo malee. Waqad adalluu kathiiraa. Waqad dhugumatti adalluu jallisan kathiiran hedduu. Abbootiin qabeenyaa jallattoonni sun adalluu jallisan kathiiran namoota hedduu. Kanaafuu yaa Rabbi, walaa tazidi zaalimiin, walaa tazid hin ida'in, hin dabalin, azzaalimiina miidhaa hojjettootaaf, miidhaa raawwattootaaf, warra miidhaa dalaguuf, illaa dalaalaa jallinna malee. Akkana amma akka hamaa abaare. Walaa Recording in tazid jechuu progress. Daaliin sun sukuuna qabdi. Maal jennaan, yoo daal sukuunaan qaraamte, akkuma siin dura jechaa turre, hamzaa wasliin gatama, laam waliin saakina hin danda'amu ree daalif laamu aliin sukuunaan qara'uun. Kanaafuu dabarsinaa, walaa tazidi zaalimiina akkas. Yaa Rabbi, duuba walaa tazid hin ida'in, hin dabalin, azzaalimiina miidhaa raawwattootaaf. Zulmiin guddaan isaan hojjetan al-ishraaku billaahi, Rabbitti waa qindeessuudha. Akkuma Luqmaan ilma isaatiin jee, inna shirka, yaa bunayya laa tushrik billaahi jee, yaa ilma kiyya, Rabbitti waa hin dabalin, Rabbitti waa hin dabalin, inna shirka la zulmun aziim, shirkiin Rabbitti waa dabaluun miidhaa guddoo jeeni beeyta. Akkas miidhaan guddaan isaan dalagan shirkiidha. Maal jennaan, li'anna shirka Rabbitti waa qindeessuun, Rabbii wajjiin waa kadhachuun, waa kajeeluun, la zulmun aziim, zulmun aziim, miidhaa guddoodha. Zaalima jechuun nama bakka hin malle waa kaa'u, waan hin malle hojjetu, ibaadaa Rabbiin malte dhiisee bakka hin malleen kaahe, waan biraa gabbare akkana. Kanaafuu abaaraman. Walaa tazid hin dabalin azzaalimiina miidhotaaf, miidhaa hojjettootaaf, illaa dalaalaa jallinna malee. Hagaafte rahmata keetirraa fageessi jechuu. Abciduhum, yaa Rabbi, isaan fageessi rahmata keetirraa jechuu bar. Illaa dalaalan fageenya malee, jallinna malee waan biraa hin dabaliniifi jechuu. Bara hedduu isaan waame, gara da'waa qofa, isaan gorsuu qofa waggaa 950 ture. Eegasii Rabbiin keenya itti hime, lan yu'mina min qawmika illaa man qad aaman, nama asiin dura amane malee asiin booda hin amananii jee Rabbiin itti hime. Aaree garaa muratee, yaa Rabbi, isaan balleessi, akka hundaan kadhee gorse, ayaata Rabbi ilaala, amana, Rabbiin sodaadha, waan Rabbiin isinii godhe qananii isaa laala jedhee kana hundaan kadhee hin dadhabe. Yaa Rabbi, isaan balleessi jedhee abaare. Eega isaan homaa hin amanan jedhee harka ofirraa fuudhee irraa bahe. Duuba isaan Rabbiin kenna waan jedhe, mimmaa khatii'aatihim irraa kan ka'e, mimmaa khatii'aatihim sababaa dogoggoraalee isaaniitii fi ughriquu akkana ughriquu. Bishaanin nyaachifamanii jechu. Hin beeytan, ummata Nabi Nuuhi Rabbiin keenya xuufaan bishaan guddaadhaan isaan balleesse. Rabbiin doonii ijaariti warra sitti amanee fi bineensolee gara garaa as keessatti fuudhi. Ati ni doonii seenii jeeni, isaan ammoo bishaan guddaatti gadhiisee isaan balleesse. Yaa Aayaa Rabbi 2 irra. najjinaa yaa Allah. Aatihim dogoggora isaanii irraa kan ka'e yookaa sababaa dogoggoraalee isaanitiif, cubbuu isaanitiifi, ughriquu bishaaniin nyaachifaman addunyaa keessatti, ughriquu fi dunyaa dunyaa keessatti bishaaniin nyaachifaman, fa'udkhiluu seensifaman, naaraa ibidda guyyaa qiyaamaa jechuun yookaan immoo qabrii keessatti qaama isaanii bishaantu fudhate, ruuhin jaraa ammoo ibidda seentee jechuu akkana. Rabbiin keenya bishaaniin balleesseeti addunyaa gubbatti, eegasii ruuha isaanii hoo yookaan akkuma jiru gara isaan adabbii isaan azaabu isaan dabarsee jechaadha. Kanaafuu mimmaa khaxii'aatihim sababaa dogoggoraalee isaaniitiif ughriquu bishaaniin nyaachifaman. Fa'udkhiluu akkasumallee seensifaman, naaran ibidda. Falam yajiduu hin argine isaan, falam yajiduu hin argine, lahum isaanif ka wayta kaaniif dhaadanii qabeenya fi ilmaan kanaan boonan kana wayta Rabbiin isaan balleesse, falam yajiduu hin arganne, lahum jechuun li anfusihim lubbuu isaanitiif, min duunillaahi Rabbii achitti, ansaaraa tumsitoota ka isaan dadhaban kana mee eessaa argarree, eenyumatu isaanii tumsa? Waan hin malle gaa eega Rabbi isaan balleesse eenyu danda'ee isani waa godha? Allahu akbar, Rabbiin akkana isaan godhee jedhe. Mimmaa khaxii'aatihim sababaa dogoggoraalee isaaniitiif, ughriquu bishaanin nyaachifamanii, fa'udkhiluu seensifaman, naaran ibidda, falam yajiduu hin arganne, lahum li'anfusihim lubbuu isaanitiif, min duunillaahi Rabbii achitti, ansaaraa tumsitoota. Allahu akbar. Min duunillaahi haala Rabbii achitti tahee waan biraa hin argan. Ee, akka addunyaa gubbatti uma argan gabbaran kanaa miti. Achitti wayita Rabbi isaan balleessu kana nama isaanii tumsu hin argan. Argachuu yoo hin danda'an himaa. Mustahiila akkana duuba dubbiin Rabbii kennaa, subhaanallah. Ajaa'iba. Hojjaa ilaalaa hin jirree fi irraan tarkaanfadhe. Irraan dabre jechuudha. ومكروا مكرا كبارا warroonni gurguddoon suni, abbootiin qabeenyaa jallattoonni sun, makaruu mala baasan, tooftaa baasan. Tooftaa akkam? Makran tooftaa, kubbaaran gurguddoo godhan, itti waa dabalan, mala baasanii jechuu abbootiin qabeenyaa ka isaan jala jallattoonni sun. ومكروا mala baasan, guddaa. Alaikum salaam. Mala akkaan guddaa ta'e baasanii jechuun. Duuba akki isaan itti mala baasan, وقالوا ni je'an, لا تذرن akkan dhiifne itti dhaamanii beeki. Qabne ka isaan jala yaa'u hiyyeeyyii kanaa dhaaman jechu warra isaanii gadiiti. Warri qabeenya qaban gurguddoon ka isaan jala yaa'an sun waan jedhanii itti dhaaman. Laa tadharunna aalihatakum, laa tadharunna, hin dhiisina. Duuba akkana. Akki isaan itti mala baasan, waqaaluu, ni je'an, laa tadharunna, hin dhiisinaa, hin lakkisinaa, aalihatakum, gabbaramtoolee teessan, aalihatakum, waaqalee teessan. Waqaaluu, ni je'an, laa tadharunna, hin lakkisinaa, hin dhiisinaa, aalihatakum, gabbaramtoolee teessan, waaqalee teessan hin dhiisinaa. Walaa tadharunna, keessattuu hin dhiisinaa ammas. Walaa tadharunna, hin Waddi jedhamuufi walaa suwaacan, waaqa suwaac jedhamuuf. Walaa yaguutha, waaqa yaguutha jedhamuuf. Wa yacuuqa, waaqa yacuuqa jedhamuufi, wa nasraa, waaqa nasra jedhamu hin dhiisinaa waliin jedhan. Akkana waaqalee kanniin hin dhiisinaa, isaanuma waaqeffadhaa, gabbara'aa jedhanii tooftaa akkanaa baasanii akka ummati Rabbitti waa qindeessu godhan. A'uudhu billaah. Faqaaluu, jedhan, laa tadharunna, hin lakkisinaa, aalihatakum, gabbaramtoolee teessan, walaa tadharunna, kuunuu ammallee hin dhiisinaa, waddan, waddi hin dhiisinaa, walaa suwaacan, suwaacallee hin dhiisinaa, walaa yaguutha, yaguuthallee hin dhiisinaa, wayacuuqa, yacuuqallee hin dhiisinaa, wanasraa, nasrallee hin dhiisinaa jedhanii. Wanni kun waan isaan gabbaran. Maqootiin amma isaan maqaa dhawan kun waaqalee isaaniiti. Maqaalee, maqoota waaqalee isaan gabbaraniiti. Waan jedhanii, ummanni kun duraan nagahumaa isaanii gabbaran jedha. Warri ummati Nabi Nuuhii kun qulqullinnumaan Rabbi isaanii gabbaraa turan jedhan jajjabaatanii. Sheyxaanni akka isaan godheya. Warroota amma maqaalee dhawan kanatu, warri kun duraan warra gaggaarii turan jedhan. Warra gaggaarii turanii jedhan. Warri amma maqaa dhawan kun Yaa'uffaa, Waddifaa, Yaa'uffaa, Yaquuffaa ummata gaggaarii turanii jedhan. Warroota Rabbiin gabbaran gaggaarii san turanii jedhan. Dur ummanni isaan laalee jabaachaa ture, akka isaan itti ibaadaa godhan, Rabbii isaanii gabbaran. Ummanni duraan ka duri isaan jala laallatee Rabbiin gabbaraa ture jedhan ummanni Nabi Nuuhi kun. Eega isaan dhumanii sheyxaanni maal godhe beeytu? Sheyxaanni eega isaan dhumanii waan godhe jedhan, waan gootan, abbootiin keessa warra kana laalanii ibaadaa godhaa turanii, jara kana laalanii waan Yaguus, Yacuuq, Waddi faan godhu. Waan san isaan laalanii jala deemanii jabaatanii mirqaanan Rabbii isaanii gabbaraa turanii, isinillee akkas godhuu isinii godhuu wayya. Akkas godhuu isinii wayya. Waan gootan, ummata kana suuraa kaafadhaa. Yoo suuraa isaanii argitan, laa ilaaha illallah. حتى شرطة غلط غلط، شفت؟ الله المستعان. Akkana duuba, suuraa isaanii kaafadhaa, suuraa footoo isaanii godhaa, suuraa isaanii kana laaltanii isaan yaadattanii ibaada jabaattanii qajeelaa Rabbii keessan gabbartanii jeen ji'an shayxaan. Warra kanneen suuraa isaanii kaasaati. Haa. Uf bira kaaya isaan lallaaltanii mirqaanan Rabbii keessan gabbartanii yaadannoodhaaf suuraa isaanii kaafadhaa uf bira kaaya jeen. Hayyee jedhanii sheeyxaanni bar tooftaa addaatiin si jala qabaa beeki. Sheeyxaanni tooftaa addaatiin si qaba. Tooftaa addaatiin si jalqaba. Yeroo duraa akkanumaan kallattimaan ka'aati Rabbitti waa qindeessaa hin jenneen. Jarri kun warra gaggaarii. Jara kana waan gootan suuraa isaanii kaafadhaa yaadannoodhaaf isaan lallaaltanii ibaadatanii fageenya isiniif ta'anii jeen sheeyxaan. Hayyee jedhan duuba jarri. Eega sheeyxaa eega akkas taate jedhaniiti guyyaa tokko yeruma takka tarkaanfii sheeyxaanaa seennan wallaahi keessaa ba'uun si dhiba. Akkas jedhan. Sheeyxaanni takka rakkoo sitti fidee karaa keetii yoo si deeffate abadan hin qajeeltu. Yoo Rabbiin si dhaqqabe malee. Akkasitti duuba jara kana footoo kaasanii akkuma inni jeen kana lallaalanii ibaadaa godhaa turan. Jara kanan gabbarre akkuma yaadannoo godhaniiti lallaalaatuma ibaadaa godhaa turan. Rabbii isaanii gabbaraa turan. Inni aslan yaanni isaa akkasii miti. Warri kun warra kanaa miti. Horteen dhalli itti aanu kun haa kafaruu jechuu barbaada inni. Wayita warri kun dhumate waan je'ee warra isaan boodaan dhufeen ilmaan jaraatiin waan je'een hortee jaraatiin bar abboonni keessan jaruma kana gabbaraa turteeyyuu je'een. Abboonni keessan jaruma kana gabbaraa turte isaanuma kadhaa jeen bas. Yaquutin faa kadhaa, Yacuuqin gabbara, Waddi gabbara, Nasriin gabbara akkana jeeni ilmaan jaraatiin. Duuba ilmaan jaraatun akkasitti Rabbitti waa qindeessanii shirkiin agarraa akkasuma deemte. Kun warri keessanuu gariin kun Oromoo waaqa adda addaa of biraa qabdi dur jedhan. Nama adda addaa waaqa wahii qaba. Yookaan abliyaa yookaan awliyaa jedhanii waan gabbaran qaban warri biraalleen ka xiqqoo gara islaamummaa dhiyaatu. Warri kun suuruma akkuma jara kaanii suuraa kaasee deema. Mataan suuraa Maaram, suuraa Yesuus, Yesuus yaa rajul, yaa rajul. Dalagaan jara kanaa dalaguma warra saniiti. Maal jennaan shayxaanni sana waan quba qabuufi akkasuma godhee wal fakkaatan. Suuraa amma bira kaa'anii suuraa kana hoo isuma gabbaraa jiran suuruma kana jechuudha. Nafsa ishee akkasuma addaan hin jiran jarri kun. Akkuma jarri kaan suuraa Yacuuq, Yaguus, Wad, Nasr suuraa kaafatanii gabbaraa turan warri kulleeni warra kunoo kiristaan ifin jiru kulleeni suuraa Yesuus akka isaan jedhanitti Maryam jedhanii gabbaraa jiran shakkii tokko malee wal fakkaatu. Kanaafuu waan jedhan waqaaluu ni jedhan laa tadharunna hin dhiisinaa aalihatakum gabbaramtoolee teessan walaa tadharunna hin dhiisinaa waddan waddii fi walaa suwaa'an suwaa'illee walaa yaguusa yaguusallee wayacuuqa yacuuqallee wanasraa nasrallee hin dhiisinaati isaanuma gabbaraa waliin jedhanii haala kanaan akkanatti Rabbiin dhiisanii waan biraa gabbaraa turanii jechuudha. Akka tooftaa Rabbitti baasan. وقد أضلوا كثيرا وقد dhugumatti أضلوا jallisan كثيرا ummata hedduu. وقد dhugumatti أضلوا jallisan كثيرا ummata baay'ee. Haala kanaan sobanii jallisan. ولا تزد الظالمين zaalimtoota hin dabalin yaa Rabb. Amma abaaraa jira beeyta. ولا تزد hin dabalin الظالمين miidhaa raawwattoota إلا ضلالا jallinna malee. Haguma haftee yaa Rabbi isaan fageessi rahmata keetirraa. Jee abaare amma. Inumaa hin qajeeliniyyuu haa jallatanii jedhee itti abaare amma khalaas. Abaarsa hamaa beeka. Akkana duuba. Waqad dhugumatti adalluu jallisan kathiiran jechuun hedduu jallisan. Kanaafuu yaa Rabbii kiyya walaa tazid hin dabalin azzaalimiina zaalimtootaf miidhaa raawwattootaaf illaa dalaalaa jallinna malee badii malee waan biraa hin dabaliniif. Min khatii'aatihim jallinna isaanii irraa kan ka'e min jechuun irraa jechuu bara. Min khatii'aatihim sababaa jallinna isaaniitii irraa kan ka'e ughriquu bishaanin nyaachifaman addunyaa keessatti. Fa'udkhiluu seensifaman naaran ibidda. Isaan akkana jennaan akkuma reefullee jenne ayata kana irraan tarkaanfannee reefu fassarreeyyuu akkana sababaa isaanii yakka hagana gahu hojjetaniif Rabbi isaan balleesse xuufaan bishaan guddaadhaan isaan halaake addunyaa irratti bishaaniin isaan balleesse ammoo akhiratti yoo warra ibiddaa isaan godhe. Kanaaf mimma khati'aatihim sababaa cubbulee yookaa yakkoota isaaniitiif ughriquu bishaaniin nyaachifamaniiti fa'udkhiluu seensifaman naaraa ibidda. Eega du'anillee akkas ta'a ibidda seenan jechuu bara. Eega du'anillee achumatti qabrii bakka owwaalamanitti Rabbiin isaan azaba. Akkana guyyaa qiyaamallee hoo warra ibiddaa ta'an jechuu. Falam yajidu hin arganne yookaan hin argine lahum li anfusihim lubbuu isaaniitiif ansaara min duunillaahi Rabbii achitti ansaara tumsitoota wayta jiran Rabbiin dhiisanii waan biraa gabbaraa turan. Yaquuth faa Yacuuq faa Waddi faa gabbaraa turan. Hayyee gaafa isaan du'an jarri kun waa goote fiire waa takka. Falam yajiduu hin argine lahum li anfusihim lubbuu isaanitiif min duunillaahi Rabbiin malitti Rabbii achitti ansaaraa tumsitoota. Akkanaan Rabbi isaan balleesse. Shirkiin ammoo badiidha. Rabbi nu haa tiksu. اللهم إنا نعوذ بك من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه وشركه وشركه أعوذ بالله صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.